Asyamar kafune kabajam to ta fordo to di media mad dan ege nya jala tamu. Duhar raf kapan ne di han ne sini timu kasifana turwane jerse wan loti. Odu ke nya jal kabati kaboro mi ago tina wan lo ke sati. Minta lejin amara fit aton ni afar kote bula ormo irratit upasa panani jiracun agami. Butu kabasa kana abdallah me wangkin defate kabak. Oromo to wallo kallati laman lolle ratti banamejro kab oromia gudne wallo ke satti nqote bula oromo ratti hedatton ne marafi affar lolle jaba bananijro lolle kun ana jille dummu garati fintalji amaratin kale stagaragal gala khat ratti banamejoto gama ana batatinis fintalji unadda farin banamejro akuma lolle yegale ndukkan kan addabase bula yoto fintalji amara bilbilan walwamatun kana mayero lafti bare qote bula oromo ratti dukasa mesha gurgudda yegalte namala yoma desitu to komo rasat fin taliji amara kanan uware gam yakajiru dubbutu maddikenya sababalo lakanatin qote bulan nanalo likun itide majiru bakatani akak irra bukku an jiranis dubbutu maddikenya kun akasumas ana batirati kana malafti ergabari ina tonne afar lolo qote bulan ratti mesha gurguddam banun kallati ana batatin lolle yakamale jabati yakajiru fi lolo kanan ratti namoni lama oromo rayo ware gam sadi ammo mado to dubbutu maddikenya gabasa kanan uflati kana makana ana jille mugaira namasadi rukutani to kore gamera makan sani muhammad ibrahim kan jeda mugare game kan juru yoto warri madahan ammo makan isani ali ya wali ali muhammad gurracha nama jeda manida ana batira nam nishan ida to tafarin kan rukuta manida isan ke sa nam nilama makan sani yasin idris lama sayyo idris yasin namo ni jeda man wari game ni jirani warroni madahan ammo makan isani sayyo mamme ahmad hasan husan Muhammad nama jadi manida. Warab nuwari gemani frabbi rahmat hagur uf jecham. Mati sani undaf jajabin hamun. Warab madah rabbi hafa yusigen nam. Lulia magegif fama anjurukun. Akbar aku malam afikun ajana nuso malera oromo bukisan san. Nubuk isuf kan nurati bana mejecun dubbata oromo nuwallo. Misensi fano amara toko oromo wallo balle sukab najecun dubbate jiracun barame. Butunga bahasa kana akatianu tisinip tiatam. Misensi fano amara toko oromo wallo balle sukab najecun dubbate jiracun agami. Misensi fano amara toko oromo wallo gutuman gututi angga himbadi nagan hinduftu jecu yo dubbatu fula media hawasuma irratina nefama jira. Asi achi karana gatin gafa cun kallatin yo kan kitab ninuti irratit alaya barresinu. Cufame jira kanafu wanto tebirat isne dandi irratit ukwasa banu kofada murtin nutik abnu jecun haasa safute dubbate jira. Amari wagame kagutu kamise ke satira katature. Miji amara wallaga yo kamporana oso hintane kamiseda. Dike nyala faka un ummata oromo motuman ushururu jecani jiru kana. Nafarra dugugu kabna harkito kokopa hamile hinkennu. Toko tane ummata amara bilisomsu kabna jecun dubbate. Haasa misen safano kana ke sati oromo wallo mirga jiracu hinkabufi. Biji isani asim mitijadu dubbi ijote mulate jira. Kayon jara kana ummata oromo wallo lafarra dugugu wantef. Manni oromo marti kote bula oromo wallo irratit iye fatu kaba ergan jadus kote bula oromo wallo irra darba jira. Waraka magala sululta ke sati faca fami gocha sanyi duguga ummata oromo irrati. Allah suta umbe kami. Balina sa umar sabawang kinde fate kaba. Warakan magala sulta ke sati faca fami gocha sanyi duguga kallab suda jadami. Warakan gocha sanyi duguga ummata oromo irrati lafsu kale sagal kala facafame magala sulukta ke sati facafame jira chumbe kamada. Intalijin amara irrati tebin bakkota gara gara fi mora university ke sati waraka arrafso ummata oromo kabu facafama turu isinif gabasa turun kenya kayyade tamuda. Magala sulukta ke sati warakan gocha sanyi duguga ummata oromo irrati lafsu raga dan facafame jiru. Halan kan nama sodachi suwan teef of eeggannoo godhaa jechuun hayyoonni Oromoo erga dabarsaa jiru. Waggoottan afran kana fintaaleyyiin amaaraa waamicha walfakkaataa waliif godhaa turuun beekamaadha. Ammas waraqaan magaalaa sulultaa keessatti facaafame kuni ajjeechan jumlaa ummata Oromoo irratti raawwachiisuuf kan labsamedha jedhu maddi keenya gabaasan of laate.
Taamsa oromo wallo tif darbe saiddawwe wankinde fate kabo. Taamsa. Akuma biyakka mutorban kana kaysa fintalayina mara oromo wallo rattilo labana akajir tuka buune sinif gabasa turun kenya ni adatam. Ummanni kenya bayina wa midiyan hardof nefu namu affajiru maati fi riyasatti bilbile fintalayina mara akkalolo oromo ana jilir mugu arratiban tajir tu bilbilu marka kabun akka bilbile agesu taamsa kenya. Dabar fanna. Akkuma beekamu namu fedhii lolaa akka hin qabne waama waliin beeku garuu roorroo yeroo hulaasa dhufte ofirraa deebisuu malee carraan biraa waan hin jirreefu namni dammaqee bakka jiruuf qopheessee bilbila harkaa qabdaniin ergaa dabarsuun dirqama. Hinxaleeyyiin amaaraa oromoo aanaa jiillee dhumukoo irratti lola banee jira. Dhagaa wal dhageessisa. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa. Oduun har'aaf qabannee dhihaanne kana gaammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf kan daawwachuu barbaaddan tuwiitara keenyaaf yuutuubii keenya jala dhakaasiniin jecha. Agoo waan nu waliin turtaniif galatooma.